Makaba kan ilma kan hafuura qulqulluu Waaqayyoon tokko Amiin. Kan waamaman baay'eedha, kan filaman garuu muraasa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 22 lakkoofsa 14. Waamamaniiru tumuruu dadhabaniiru gonfoodhaaf kadeemamanii hojii foon isaaniin kufanii gannataatiif uumamanii si'ooloofumaan bu'anii. Waamamaniiru tumuruu dadhabaniiru gonfoodhaaf kadeemamanii hojii foon isaaniin kufanii gannataatiif uumamanii si'ooloofumaan bu'anii. Diiyaabiloos bu'ee aangorraa Ariyoos mormaa ta'eera. Hafuuraatiin jalqabanii hojii fooniin xumuranii. Hafuuraatiin jalqabanii hojii fooniin xumuranii. Waamamaniiru tumuruu dadhabaniiru gonfoodhaaf kadeemamanii hojii foon isaaniin kufanii gannataatiif uumamanii si'ooloofumaan bu'anii. Soomsoon qomoo kee filadhu Yihudaa qalbii jijjiirradhu dungoo maalumaaf dhaamsitu waamamteef qulqulluun taatu. Dungoo maalumaaf dhaamsitu waamamteef qulqulluun taatu. Waamamaniiru tumuruu dadhabaniiru gonfoodhaaf kadeemamanii hojii foon isaaniin kufanii gannataatiif uumamanii si'ooloofumaan bu'anii. Tasaloonkeen itti miidhagdee ija hafuura isaa gugdee Deemaasiin cubbuutti hiitee lubbuu isaa du'aaf kennitee. Deemaasiin cubbuutti hiitee lubbuu isaa du'aaf kennitee. Waamamaniiru tumuruu dadhabaniiru gonfoodhaaf kadeemamanii hojii foon isaaniin kufanii gannataatiif uumamanii si'ooloofumaan bu'anii. Firiin keessan baay'atu soddom jaatamaaf dhibbattu garbicha amanamaa ta'e guddaatni mudamtaa mati. Garbicha amanamaa ta'e guddaatni mudamtaa mati. Waamamaniiru tumuruu dadhabaniiru gonfoodhaaf kadeemamanii hojii foon isaaniin kufanii gannataatiif uumamanii si'ooloofumaan bu'anii. Waamamaniiru tumuruu dadhabaniiru gonfoodhaaf kadeemamanii hojii foon isaaniin kufanii gannataatiif uumamanii si'ooloofumaan bu'anii.